qarshiin keessiin jiru gatii nyaataa ol ka'a. Shiroonis qaalee shunkurtiin akkasii humna namaa qofa biyya narra akkasii. Yaa Rabbii dubbadhu dhugaanoo si bira nu gaafachuuf deemu qilleensa. Dur arrabni hin cabu arrabatu cabee sabni kee Oromoo waan dubbatu dhabe. Soori qaxalee koo soori sooraa kiyyaa kichuu ola deemaa abdii aartii biyyaa. Aartii saba keetii guddisuudhaaf joortee akkuma maqaa keessa aartiin saba soortee saba bal'aa kana kolfa keen bohaarsaa bakka homtuu hin jirretti immoo taatee ol aarsaa. Nagaatti kaakeerroo qalloo akka shimalaa nagaa dhaabne dhiisuunoo ta'ee nuufa malaa. Nuti si jaallanna kan waaqniyyuu beeku lubbuu keef gannata boolla kee qabbanni guutee si haa eegu. مرقين هذا ولي نرقين ولي قلتنا في قرام دقدتي والفاناسي ولي فالاتي ايه ايوك انك كم في الريف ماتي من ديبسنا ايه تو اتسال قويتي سن امنو بيه هاي نغاتك كيروكو نغاتك يا قري اني بقول ايه تائرا غوتو تدوان تري Sora kaleessa nagaa turte kaleessa yoona dachee kanarra turte kaleessa akkuma keenya sooshaal miidiyaa irra turte dachee kanarra turte maaltu si mudateere akkoo anaa nyaatu Sora nagaan boqadhu Sora ilmi namaa hin dhalataa inuma du'a garuu kan baay'ee nama gaddisiisu Soraan ajjeefamuu isaa osoo hin taane akkaataa hundoo isaa osoo hin beekamin kaleessa galgala magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa naannoo Furii naannoo Mastaawot Faabrikaa jedhamutti hoteela Ivoolaa jedhamu keessatti reenfi isaa du'ee argame. Wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu poolisoonni achi keessaa fuudhanii gara hospitaala Phaawulos geeffamee hoteelli sun garuu hojii idilee isaa arrallee itti fufee jira. Namni akkaataa du'a isaa qorate hin jiru. Hoteelli sun hojii isaa idilee itti fufee jira. Sooraa kiyya. Lubbuun kee haa boqatu dhugaa kee Rabbi siif haa baasu nama siif dubbatu hin qabdu Rabbi siif haa dubbatu nagaan boqodhu Sooraa. Bishaan baaroo dhiqdhiqaa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa billiqaa gaafa duutuun beekanii jettee biliqa deemte murattee ree garaa kee isa qabsaa baateef akkam goote karaa kee jirta jedheen taa moo duute jedheen amanaa biyyaa namana. Akkamiin amana reen amanu garaani otoo si wajjin duune wayya ture qaraani waltajjiinuun bareeduun nutti qaawwaan bakki kee baroota keessatti iyyuu hin argamtu makki kee waltajjiirraa si dhabuun akkamitti yaadama barsiistuu seenaa sirrii diigdu qaccee koo rasaasa koo tokkaatu akka xiyyitii anaa nyaatu dhiira koo dhiirittii gaafa xiiqii hin duuteere ammati duuti kan kee dhuguma. Sora kaleessa nagaa turte kaleessa yoona dachee kanarra turte
kaleessa akkuma keenya sooshaal miidiyaa irra turte dachee kana irra turte maaltu si mudate hiriyaa koo anaa nyaatu soora nagaan boqadhu soora ilmi namaa hin dhalataa inuma du'a garuu kan baay'ee nama gaddisiisu sooraan ajjeefamuu isaa osoo hin taane akkaataa hunda'uu isaa osoo hin beekamin kaleessa galgala magaalaa Finfinnee kutaa bulchiinsa naannoo Furii naannoo Mastaawot Faabrikaa jedhamutti hoteela Ivoolaa jedhamu keessatti reenfi isaa du'ee argame. Wanti baay'ee nama gaddisiisu garuu poolisoonni achi keessaa fuudhanii gara hospitaala Phaawulos geeffamee hoteelli sun garuu hojii idilee isaa arrallee itti fufee jira. Namni akkaataa du'a isaa qorate hin jiru. Hoteelli sun hojii isaa idilee itti fufee jira. Sooraa kiyya lubbuun kee haa boqatu dhugaa kee Rabbi siif haa baasu nama siif dubbatu hin qabdu Rabbi siif haa dubbatu nagaan boqodhu sooraa. Arra waa isheen isitti barbaada. Gammachuun ishee nageenya naaf laata. Ilaalchi ishee onnee kiyyaata. Ishee tuqnaan natu miidhama. By the way, isheen haadha kooti. Yeroo baay'ee ladies first jedhu yeroo hundumaa haadhi koo garuu ofii isheetii teellaa nyaattee naaf duraan haala. Tattabataa gurbaa yaa bohaarsaa sabaa anaa nyaatu soora abbaa taphaa soora abbaa qoosaa abbaa jette kumaa hinduu teree amma duuti kee dhugumaa yaa sa'aatii keenya koomidiin ol butte maaltu si argate kichuutti si kute ammayyuun amanne nuun garaa nu nyaata wayyoo harka maaltu si argate laata. Utuu qoosaa kan kee bohaarruu gammannee akkamiin du'a kee fudhannu amannee haasaa keetuu eegnu kan waltajjii gubbaa akkamiin saanduqa aseen taree gurbaa dargaggeessa aartii reef karaa eegalu kolfaaf qoosaa malee awwaallisiin malu joorte mankaraarte utuun gahiin bakka maaliif ariifatte hin turtuuree takka utuu hin boqatiin utuu fiigduu eeltee anaa nyaatu haadho boollatti qajeelte gaafa lubbuun jirtu dhiisnii si jabeessu har'a maalsaa boonyes nun dhageessu sababii du'a kees hin barre tokkoosaa nagaatti sooraa koo sooraa abbaa qoosaa isheen si fudhatte du'umti haa duutu nagaatti boolla kee daadhiif booknaa guutu. Bishaan baaroo dhiqdhiqaa gaafa guutuun beekanii lubbuun dhiiraa billiqaa gaafa duutuun beekanii jettee biliqa deemte murattee ree garaa kee isa qabsaa baateef akkam goote karaa kee jirta jedheen ta'a moo duute jedheen amanaa yaa namana akkamiin amana reen amanu garaanii otoo si wajjin duune wayya ture qaraanii waltajjiinuun bareeduun nutti qaawwaan bakki kee baroota keessattiyyuu hin argamtu makki kee waltajjiirraa si dhabuun akkamitti yaadama barsiistuu seenaa sirrii diigdi qaccee koo rasaasa koo tokkaatu akka xiyyitii anaa nyaatu dhiira koo dhiirittii gaafa xiiqii hin duuteere ammati duuti kan kee dhuguma